Yooyyaa harka fuunee ashamaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya odeeffannoo ammantan qabdi qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Odeeffannoon keenyas ajajoonni waraanaa raayyaa ittisa biyya sabaan Oromoo ta'an rakkoon isaan jidduutti uumameera jedhamaa jira. Rakkoon uumame maal? Maddi odeeffannoo kanaa ho'eessa kan jedhu qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Namoonni jiruu miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan subscribe gochuudhaan maatii jiruu miidiyaa akka taatan isiniin jedha. Akkasuma like share gochuudhaan nu jajjabeessaan dhaamsa keenya gara bal'ina odeeffannoo keenyaatti isin dabarsinaa isinis amma xumuraan faara turaan feerraa keenya. Ajajootiin waraana raayyaa ittisa biyyaa sabaan Oromootaan qabsoo Oromootti makamnaa fi hin makamnu irratti wal dhabdeen gidduu isaaniitti uumamuu dhagahame. Waggoota 5 darban raayyaan ittisa biyyaa lola isaan hin ilaalletti seenee lubbuu lammiilee nagaa gaaga'uu fi ofii isaanis loltoota kumaataman wareeguunii fi wareegamaa jiraachuu ni yaadatama. Lolli impaayera Itoophiyaa keessatti adeemsifamaa jiru lola RIP hin ilaalanne ta'uu ajajootiin waraana RIP itti banan irra deddeebiidhaan miidiyaa hawaasaa irratti dubbachaa jiru. Dubbiin keessan mariitti turan miidiyaatti fiduun ummataaf ejjennoo RIP akka hin taane dhibdee keessoo ofii waliinii godhamu dubbataa jiru. Marii marsaa lammaffaa waraana bilisummaa Oromoo Taanzaaniyaatti gaggeeffame nagaa fi tasgabbii akka hin uumamneef gama mootummaatiin fedhii dhabuu isaa daataa ministeera nagaa duraanii obbo Taayyee Danda'a dubbachuu isaa ni yaadatama. Ajajootiin waraana RIP tokko tokkos ejjennoo daataa ministeera nagaa duraanii obbo Taayyee Danda'a akka qabanii fi gama mootummaan fedhii nagaaf qaban of kennisa kan hin qabne ta'uu hubachuun amma booda RIP'n daangaa biyyaa tiksuu malee lola keessoo biyyaa irratti Tigraay irraa barnoota fudhachuu qabna jechuudhaan waggaa tokkoof kan wal mormaa turan amma dhiibanii as bahuun ejjennoo RIP lola amma Oromiyaa fi Amaara keessatti deemaa jiruun hin madaalamnu yookaan amma booda qooda keessatti hin fudhannu gara mooraatti deebi'uu qabna jechuudhaan mormaa turuu isaanii odeessi arganne ni mul'isa. Odeessi keessoo RIP irraa arganne akka ibsutti Meejar Jeneraal Massala Masarat, Jeneraal Haayiluu Gonfaa, Meejar Jeneraal Haacaaluu Shillimaa, Meejar Jeneraal Yilmaa Madrasaa yeroo RIP muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmed durfamu tiksuu dirqama qabna aangoo biyya kanaa nu harka jira jedhanii gandummaa fi gosaan loltoota RIP qoqqooduun ammallee lolli naannoo Oromiyaa fi naannoo Amaaraatti tahaa jiru akka fala mariin argatuuf hin feene ta'uu isaa beekamee jira. Gama biraatiin ajajootiin RIP lola keessoo ofii keessatti wal dhibdee siyaasaaf godhamu mariin furamuu qaba jedhanii kan dubbataa jiranis ni jiru. Haala kanaan ajajootiin waraana RIP kanneen akka Jeneraal Tasfaayee Guddina, tika waraana Itoophiyaa, Birgeedar Jeneraal Naasir Abbaa Diggaa, Birgeedar Jeneraal Tasfaayee Ragaasaa, Jeneraal Shumii Abdataa, Birgeedar Jeneraal Dirribaa Mokonnin, Birgeedar Jeneraal Kabbada Ragaasaa, Jeneraal Hasan Ibrahim loojistikii RIP kan ta'an nagaa fi tasgabbiin akka jiraatuuf uummanni keenya nagaa waaraa akka argatuuf waldhabdeen amma deemaa jiru waldhabdee siyaasaa waan ta'eef mootummaa fi humni hidhate lolaa jiru waliin mari'atanii uummataaf nagaa fiduu qabu jechuun ejjennoo qabaatan akka jiran beeksisanii jiru. Jeneraal Massala Masarat marii ajajootni waraanaa gaggeessan irratti loltoonni amma bosona jiran bicuudhaan isaanis kan marroon hoogganaman qofaadha. Ijoollee horroo burqaa shiftoota isaan jechuun haasaa madaalawaa hin qabne dubbachuun isaanii gidduu ajajoota waraanaatti mufii guddaa uumee jira. Torbaan tokko dura Meejar Jeneraal Almaashii Daggafaa loltoonni waraana RIP yeroo dhiyoo keessatti bakka jiranii gara mooraatti deebi'uu qabu. Amma boqonnaan isaan barbaachisaa lolli hin jiru kan jiru wal dhibdee siyaasaatii kan immoo poolisiin idilee nagaa eegsisuu jennee abdanna jedhanii dubbatanii guyyaa lama booda dubbi himan koomishinii mootummaa impaayera Itoophiyaa Dr. Laggasaa Tullum dubbiin Meejar Jeneraal Almaashii Daggafaa dubbatan sobaadhaan yaada dhuunfaa isaanii ta'uu mala ejjennoo mootummaatii miti jechuun ibsa kennanii turan. Dubbii Meejar Jeneraal Almaashii Daggafaa hordofee Birgeedar Jeneraal Kabbada Ragaasaa ejjennoo Meejar Jeneraal Almaashii Daggafaa kan deeggaru amma booda RIP'n du'uu hin qabu. Ajaja keessoo fudhannee biyya keessattis biyya ollaattis wareegamaarra ni gaha. Kun sagalee RIP hundumaati jechuudhaan ijoo dubbii miidiyaa ta'ee jiraachuu wal dhibdee ajajoota RIP gidduu jiru ifatti saaxiluun qabsoo uummataatiif beekamtii kennuun isaa ni mul'isa. Maddi odeeffannoo keenyaa waraana RIP akka maqaan isaa hin dhaamne barbaadu. Egaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya odeeffannoo qabannee isiniif dhiyaanne kanumaan goolabnee jirra. Odeeffannoo keenya biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna. Namoonni jiruu miidiyaadhaaf haaraa taatan yookaan subscribe gochuudhaan maatii jiruu miidiyaa akka taatan isiniin jenna. Akkasuma like share gochuudhaan jajjabeessaan dhaamsa keenya waan wajjin turtaniif galatoomaa ulfaadha.